cabsine. Sini cabsine. Sini cabsine. Sini cabsine. Napa cabsine? Mana keessa naafisi walirraa fakkaata. Rabbii wal nu agarsiisu akkan si godhu ta'u ni ilaaltaa jechuuf. Dhokatee baasa magaalaa kana keessa jiraate. Magaalaa Bakka fedhe mee laamba. Warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi kabajamtoota keenya gurmee jireenya isaanii jira. Arraba akka bakka hojii keessa nyaanu. Daawwattoota salaamtaa laata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkuma argitan yoo kana kalee durriin harka caccabsee ulaa itti cufee biraa deeme obboleessa barbaanna yaanii akkasitti anaaf obboleessi mana tokko waliin galla dhufanii natti manjeelloo akkasitti ulaa cabsee fuudhee as jira waan jiru waliin ta'u sasadha'ee durri ni buqqee moo ni cabe Maaltu meeqa yeroo suniif akka laqaaqee namichi jiree harka ana jee akkasti. Harki na cabee akkasti harka na bukkutu daramu. maali duuba qoqqifannii dilli suni yaanii hanguma asi cabe moo asitti Bakka kana asfeessa. lafeerra Kuma na itti kana asuma keessa. Os jechuun inni maaliif ni beektaa? Tilfoonumsa akka sababu. Tilfoonumsa akka na bira kaa'ee na bira deeme. Saniin fuudhee nama kannees dhiiratti hin kanneen. Tilfoona kiyya kamii namaa kan itti harka tilfoona kiyya namaa kan itti kanas jee cabsa jeetu akkaan na godha. Ani yeroo san kalaas ilmaa tiraa boodaa sun iyyuutiin sagalee dubbachuun dadhabee achumaan hin gaggabee. ollaan hin jiru gisee akkana si Yeroo san namni akka jiru namni bakka dalagaa jira sa'aan taa'e dhufee jechuun namni akka mana hin jiru. kalasammaa hangaan gartee nama si shukkumu bira si geessutti si sochoosiin akkuma hidhame kanatti Haalaan dhukkub jiraatu. si dhukkubaame talasaa waa isa keessee duuba Tilfoon isaa gubbaa tokkotti kan jechuun akka isaatii tilfoona mucaan wanti raddisee makiina irratti raanfatee keessaa biraa bu'e dhugaan jechuun karaa deemu jira makiina irratti raanfatee dhiisee. Isaan shaariyaa kiyya lafa taa'u jira shaariyaa tilfoon isaa kan keessa kan deemin akkasutti fayyadama namni akka jeena raaffatee. Anis fuudhetiin tilfoon kun lafa taa'u jiraami haa itti fayyadamu jee itti kanne gaafa inni na gaafatitti irraa fuudhetiin deebsaaf jee inni karaa osoo dubbii irraa baasin tilfoon kiyya kamii dhiira kan ta'e maaliif waan kiyya kan ta'e kan ta'e tuufi biraan jechuun natti tolseenii walmaan ni gahe. inni Turiin jechuudha. amma Inni jechuun akka harka na cabseef waan itti fakkaate. Harki jechuun na cabus ni fayya. Garuu isaaf rabbi najaa isaa baasu. amma eega kalee akkas si godhe ulaa si cufee kutee nam tokkollee ulaa sirraan bannee jiru Qulfii fuudhee ulaana cufee na biraa kute. An nama alaa haasa'u taraa boodaa jechuun yaani bayyanadhee nama alaa haasa'u nama dhagaa dubbachuu hin danda'u. yaanii lallabdee yaamuu hin dandeessu Danda'u osoo ni ijuutiin nama takka nama natti dhufus dhabee mana keessatti tiyyumaa qolaas laalaan sambuuti na dhagaamte yeroo san natti hin dhagaamne. Ergasii laalaan na dhagaamte sambuudhaan kanaas osoo ni iyyuu achumaan hin gaggabu. Ifuun beeku. amma akka malee si dhukkube Harka haala kan jira. Inni akka waan gartee akka cabsee akka waan magaalaa kana keessa baaftu yoo magaalaa kana keessa baaftu rabbi na jaallisa baasisa. akkuma agartan hordoftoota keenya Oromiyoon tuni eega kalee sa'a meeqatti akkana si godhee Inni sa'aatii 8:09 asrii na fakkaata waqtiin isaa. Namni takka mana hin jiru namni dalagaa deemaa keessatti namni dalagaa raawwatu. waan tokko hin jiru Namni takka mooraa keessa hin jira. yaanii suma jeesuu dhufee inni mushi telefoona bichaan telefoona qofaa yaanni isa Tilifoona kiyyaa ka fuudhee deeme qaba inni. kasa keetira sirraa Tilifoona kiyya ka fuudhee deeme qaba. Kaan immoo hin garre yaani tilifoona kaan bakka biraa kaa'ee shaanarra kaa'eetti bakka sanatti inni bakka mul'atutti bakka nan kaa'e. Kaan immoo dirree keessa jiru kana cinaa taa'u fuudhee na biraa kutee. kanama La kiyya. kee Kiyya kaan fuudhee kuteen tilifoonni kaan immoo anaan qaba. Akkasii kutee jechuun inni badala sanii haaya tilifoona fudhateemi. Garuu isa bakka argitti waan inni sadiisee inni akka na godhee durri akka na gootee anaafi siif absitti fakkaata. anaaf isaa walirraa fakkaataa Siif absitti fakkaate dhiirti gateetii jirta. Akkuma Dhalli kana. ta'u garuu kanuma dhalaa kana an dhalaa miti. Si dhalaa sitti fakkaatee dhalaa situ na fudhate malee ani dhalaa miti. Dhiira akka jettee ni caala. Dhiira akka jettee gateemi nadhoon keenya si ni caala. Tamam garuu akkana akkana cabsitee siif absitti fakkaate. Bakka ati jirtutti gateemi yoo magaalaa kana keessaa baafatte qofa rabbiin na jaasi baase kan asi jiru kana. Ni fayyaa cabaa harki na cabe ni fayya gorgora man fayyaa. Garuu sumaaf ati bal jechuun nama waa godheetii fi nagaan deema ani nagaan jiraadha jettee yaaddeemi yaanni kan kee galmasiifaa akka yaanni kan kee galmasiif ka'u ni laata waan inni si godhu harki kun akkana na fayyu ni fayya. Wairaan akkamitti irra haala Abar mee'alilla yoo akkanaas qabe akkamitti ibsi mana ayyaana jilbala akkamitti ibsi waa sirf kaa'e. kun akkuma agartan miyyoo tana kalee sa'aatii naannoo asrii jechuudha miyyoo tana akka Waqtiin malee an bayyana dhiyoo bar sa'aa namoo akkanan akka malee miidhee osoo hin bayyanatiin ciisee bara. biraa deemee ulaatti qolloofee biraa deemee jechuudha
ilaa haga ammaatti nam tokko quba keessii qabu jechuudha. Hoggaan an dhaqu mana dhufee natti himee an dhaqu biyyoon laafattu jeesee kuma gartan amma ilmoota ishoo nagaa ammanii haasawiti gisee sanitti laafattuudha jechuudha. Durri inshaallah anaafati walirraa fakkaannaanis anis dhiiraatis dhiira guyyaa rabbii jee sin qabadha akkas si qabaddeetti garuu sin agarsiisa. Isii miti kaati cabsite ana cabsite obboleessa isiiti jechuun ana jechuudha. Isa jechuun ana jechuudha waan ta'eef kara tokko kara itti na jalaa baatu tokko hin jiru. Cabaa taatu ni fayyiti. Uumaa tokko wanni isiin taatu hin jiru. Kanaafuu garuu dhaamsinan siidhaan magaalaa kana keessatti bakki tokko bakki itti na jalaa baatu. Bar akka waan garteemi akkana isii cabsee silaa inni lubbuu na baasu dhufe sina jeesaa jeenna hudhee san duras hagamta akka jechuun akkanatti wanti natti dhee na godhe ani afur baaftu danda'e. Tamam inni anuma jeesuudhaan dhufe malee tilifoonaaf hin dhumne tilifoona gaafachuu hin dhumne tilifoonni yoo bade wanni badite akka kafaltii qabdi tilifoona kee erga dhiiraaf kannite naa bitii tilifoona yoo naan jee ni bitaaf jechuun tilifoonni suuqa jira. Tilifonaaf jeenni kan lubbuu na baasu dhufe inni waan biraatiif dhufe malee yaani tilifoonaaf himti anuma jeesu dhufe maal isa godhe waan isa godhe hin beeku tana sani na gootiraan jedhu tilifoona sammuu godhate tom tilifoona isaatiin mana nasee. Telefoonni akkana waan nama godhu kun akkuma garatan akkasitti ulaa cabsee fidee mana kiyya jirti jechuudha. Hayyee san gubbaan akkana na godhe na biraa deeme ulaa banaan isee yoo deeme kan saatee namni natti ol seenaa dandee fuudhee murtee shalee nani keessaa nama. Ulaan alaatis ulaanan cufee. Alaatillee qullubbii takarraa. Takarraa. Akkamitti namni ulaa namichi kee nama biraa deema haaduutu jechuu bari inni lubbuutii na baasumaaf deemare waan biraatiif miti haaduutu jechuma erga akkas na godhes kee ulaana cufee ulaana qollofee na biraa deema. Keetii kan na gootatii fi nagaan itti raadhachuudha yaadni kan keessaa. Akkas yaadsi fakkaate. Urjiin ni beekta. Daawwattoota kabajamtoota keessanillee duraanillee urjiin akkasii akkana jettanii yaadin taane yaada fokkota komentii na haatu akkasuma gaafa harki kun na fayye an urjiin na beekta. Akkuma sana dura mujriin na jechaa turtan san an san mujriummaa sana ittiin hin boona. Mujriummaa sana ittiin hin boona. Maaliif jennaan ati namni asii miidhuu namaa miidhamee namni akka fedhe asii godhu dubbatini yoo namni firaa dubbate namni ifiraa dubbatu jechuun mujriummaa miti biratti. Haasi jeesuu namni akka fedhe asii godhu callisi jechuudha moo maal jechuudha. Yoo namni jechuu tuqamee akka fedhe namni naana godhu jechuudha ani sin jedhin ta'a akkasitti sin tola garuu akka na fakkaatutti. Ani useetumaa miti maraattu miti kan lafaa kee dhugu kan lafaa kee wanti jiru garuu duriin akkatti isaa hin haftu. Ani urjiidhanii beekee jiru. Kaakati isaa haftu fakkaatee lakkoofsa isaanii beektaa sammuudha. Rakama isaa hin beeku duraan akkas walollee ture naa beekni gaafa sani tilifoon isaa tuufiraa masee hin beeku tilifoon isaa ammaa hin qabu. Nama telefoona isaa qabu hin beeku. Namni gaa'ee ture garuu nama daddabalee faayee wakkati isaa ta'e nama yoo qabaate gaafa dhimene tilifoon isaa nama qabullee beekee siin daddabalee isaa keessatti. Kanaafuu amma durri tokkoffaa dura viidiyoo kana wanni waraabee akka ati argituuf garuu arguun kee hin oolamu. Kan isiidhaa bakka feete yoo seente akkana jalaan baane bichaa akka hin daganne sirraa hin kafalaa miti sirraa hin kafalaa. Tabiraa fudhattee jirta. Tabiraa garuu nagaan jiraachuun waan guddaadha akka na fakkaatutti. Ati immoo jireenya hin barbaaddu. Nama jireenya irraa tasfaa muree deemuu na fakkaata waan akkas ilaaluuti. Jireenya yoo ta'e jibbite jireenya nama jibbisiis taatu namni nagaan asirraa jiraatu haa namni abobbee sirraa galu. Maal namni siif hin jiraatu namaaf hin jiraatu jireenya namaa maaliif jechuun jireenya kiyya hin ta'u obboleessa kiyya. Maal akka siree maraattee magaalaa keessa olii kan fiidee galteemi inuu ana guyyaa ta'e miidiyaa kana gubbatti robbee waa'ee keetii si himu jira mana hedduudha warra itti miitu warri jechuun laalaan isaanii mul'anne warri gocheeti irratti raawwatu wanni itti isaan gootu warri mul'anne hedduu tokko lamaa miti. Garuu tokko isaa ta'e ani miidiyaa kana gubbatti wanti waan yaani wanni nan haasiif asirratti baate malee ijjitin danda'e waa'ee nan dubbadheef malee sila ati osoo nan robbee si himuu baadhe ijjitin danda'e baatu. Garuu ati warri ati miidii irra guddaan harki irra guddaan warra miidiyaa kana fayyadamu warra itti miitu. Ati jechuun akka saree maraattee akka garteemi hin beeku saree maraattee si tuqe ta'u olii gaffiita magaalaa keessa kana gubbaa baata kana gubbaa buuta kana gubbaa baata obboleessa keenya maraattee maali jireenya yoo jibbite maal jireenya jibbite kan namni jireenya akka jibbee kana akka keetii kana yoo jireenya jibbite ifirraas ifna jeestu ifa jeesu jechuun daqiiqaa akka taksitee fudhattu
Kana dittiba. Dalaanu mee. Ana tana narda walee faaturaa fa hakamta khalas injibeet telefoon safra bloko. Narda walee nagaafa yaa kanumatti no jaasa. Okono jaasa osuma inu osuma jechu akka bireeyini waltu bisna beete osuma jaasa inu wal achumaan na arabsu eegal. Yoona arabsu dhaaf dhutte maan narda waltaan jaan hedduu kana jeeqaa ture. Narda walee baadillee. Maal jinaan dhiiraa fi dubbiin dhala raaxaatiin qabdu tama. Dhiiraa fi dhiira wala baanii haa'u jeetiin dubbii isaatiin hagamta qaqqabee jechuudha oseetu deemu jira. Kaleessa keetillee quban qabu. Quban qabu waan ta'e quban qabu illee. Silaatti mee arraatan isaan qaata waa akka wal bira wal bira takka yookaan inni isa miidhee isa jeesee yookaan akka fedhe godhe isaan jechuun dhiira kodii waan ta'eef tokkumaa tokko miidhaami isaan jechuun maali jennaan dhiira wala faanii haa'u jeetiin. Miirri gaddaanuu warreen si kasi jirtuun seenee bira hoggaan ol seenu. Akkaataa itti ciiftu sun hoggaan argeen akka. Laalaa samboota na dhagaamteetiin akkana laa garteemi onni sarara waan argiteetiin namatti namaaf garteemi ni niyya nama yaama namta kana kana ciifin ta'uu danda'a. Laalaa keessa binaamin karaa biraa tokko sun baay'ee harka. Laa yeroo takkas lafatti na hojjeti miidhana asirra hojjeti walbeen inni kun dhiira bara humna isaa qabu dhalaa jabtuu feete dhiirti xiqqoo feete ni turti dhalaa jabtuu feete jechuudha. Tamaam dhalaa fi dhiirta kan taatu inni aanatina akka waan garteemi anummaan tunu dhiirti fakkaadhee. Akkasitti dalaati. Suma kana nuun dhiira gaa nuun walirraa fakkaataa dirri. Himannaa isin himattu kanas mana keessa naafisi walirraa fakkaata. Rabbii wal nu agarsiisu akkan si godhu ta'u ni laaltaa jechuudha. Dhokatee baasa magaalaa kana keessa jiraatina. Magaalaa bakka fayyadamne jalaan baatu. Bakka takka seeraan bahu. Siin qabaa miti siin qabaa garuu otoo nagaan dhuftee harka kennite baay'ee. Ani ammaan tajaajila fartii dhagee waan isin jirtu isaatillee suutatti deemna jedhu nama yaani. Min beeka nama si wallaalu baantaame bakka shubbummaa sin keessaa. Nama natti yaadu maal jenna harka kunii yoo fi akkanatti ammaa sana hedduu looraan jiru hedduu basgaa na dhagaamte tuminni kun har'aan tana dhiiraa miti an dhalaadha jechuudha. Naa walqixaati. Dhiirtinu bakka tana hin dandeessu. Bakka tana hin dandeessu. Yaani bakka tana booda badduudha. Akkatti isaatti fakkaata. Laqaan kee miti nama akka qabee akkana gasi cabse gasi dhiite fa'aa fakkaata. Harkaan akka gasi. Baroo gaani lafeen qaana jetti barmaan taate yeroo sun jechuun yeroo sun hin dhagaamne. Nalaalatti garuu hedduu natti hin dhagaamne samboota kana